Furmaata jechuun jabaadhu baabaan kee jechuun hanga gartee asirraa jechuun mucaa kana jechuun asitti harkee galchuu abadan asirraa hin deemu ati jabaadhuun sinjee hanga gartee jabaatee gartuu kaa manatti hin deebiinii bakka sanillee nu qoradhu oguu gartuu mana gartee booda nadhayii inshaallah jechuun oguu nadhoote jechuun waraanallee kaasitti ta'u jechuun waliin baafna ni balloodha akkanatti illa akkana koofiyaan dhaqanneetti ilaala akkana barbaadu jira laftinis qabbanaa amma gaa'atu jira malee halkan eda as bullee wanni as bullee mucaa daa'ima san dirqama jechuun as keessaa bakka isaan gabbaasanii qabuun keenya takkaawoo irraa fuunee galchuun keenya wartaadhaaf hin oolamuu inshaallah jechuun du'a teessaniin nu bira jiraadha furmaatiin xiyya haa galatoomtu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya gaa akkana jirraa akkana barbaadaa jirraa gaa mucaa jechuun wardaa dirqama barbaannee baasuun keenya hin oolamu gaara keessa irraa eegaa asumaanuu jechuun gaa daawwattoota keenya jechuun gaa laal aduun amma dhiyaa jirti ni gartanii amma aduun amma dhiyaa jirti daawwattoota keenya kun laal aduun amma dhiyaa jirti eegaa halkan hojjetu halkan isa jechuun asumatti barbaannaa inshaallah jechuun gaa hanga gartee garrutti asiyyaanu daawwattoota keenya jechuun du'aa hin godhaadha. Bakki jirru kana fakkaatti laal goodaa kana jala kan oolaa bakka tana bullee eda gaa'ii as bullee tume jechuun gaa dirqama akkanatti baasuun keenya hin oolamuu as bullee furmaate aayizoo bagatti deemte jechuun gaa waraana sii godheetiin deeme waraana keetti wajjini sii godheetiin gaa gaara galee kun waraanni kiyyalleeranis na hojii jira kaameraan garsuun fedhu maleedha na hojii jiranii jechuun mucaa wardaa san baasuudha jechuun gaaratti gallee kunoo gaara jirraa gaara kana daawwattoota keenya jechuun ni gartanii gaara kana keessa irraa qaabii tana jala bulleetiidha asuma jechuun gaa asirraa daawwattoota keenya jechuun gaa nu faara turaan afeerraa teenya du'aa qacalu nu godhaa mucaa kanallee abadan nu baafnu malee hin gallu gaara kana keessa bulleetuma ollee hanga mucaa garuu abadan nu mayyaanu jawaatee baasuudhaaf niyattee jirta. Egaa jechuun maashaallah hedduu takkaan furmaateeti intarneetii jechuun gootati bakka naa fayyite alhamdulillahi rabbil alamin ati naafayyuu kee kan jechuun hedduu takkaan gammadee alhamdulillahi rabbil alamin maaliif amma jechuun goonniti jechuun amma jawaatis baafti amma firiisiiti amma akka gartee abdii kana amma akka sakkoo kana jechuun dhukkeerraa qabti waraana si wajjini waraana sitis jechuun godheeti fin godhu haanillee gaa mucaa wardaa baafne jennee na hojjechuun gaa gaara keessa jiranii waraanni keenya kunis agalatomu bu'aa fi bayii keessa hojii baachirra alhamdulillahi rabbil alamin laggaa daawwattoota keenya jechuun gaara ni gartanii maali formaatee jabaadhu intarneetii jabaadhu akkasitti mootan malee akkasitti jechuun mootanii mo'annee galla malee abadan numan taatu mucaa kanilleenis baaseetiin gala hangaara mucaa kana baasu atillee jechuun gaa firii qaqqabdee caccabsuun mana isaanii jala qorattee jechuun gaa bakka jawaatee jiraniin yoo garte malee hin taatu gartee akkasin nu qoradhu yoo mucaa kana rabbiin nagarsiise mucaa kana ogguun arke booda eegaa magaalatti wal dachaane jechuun jawaatee isin baafnaa yoo na dura baafte du'aan si godha intarneetii formaate gosh formaate tiyya gosh alhamdulillahi rabbil alamin baga rabbiin si fayyise ani ati naa fayyinaan barichuun alhamdulillahi sila akkanatti ogguun gaara keessa deemu kan hunda na hojii deemta atis gaa barbaade jechuun jawaatee tiyya kan irra jirta. Juraayilla gaa Usmaan Soojii barbaadu jiru gaa mucaan kun gaa fardii ta'ee mucaan kun ijoolleedha daa'ima dhagaa akkasitti irra kaanii jechuun gaa mucaa kana gaara kana keessa ijjisaa turanii suniif jechuun dhufnee gaara kana keessa gaa barbaadu dhufnee jechuun as keessa irraa naafi wardaallee ammallee jechuun wardaa kaameraallee itti qabee hin garsiisu dirqama jechuun gaa dhaabbadheetiin asuma jechuun eegaa dirqama eenee jechuun asitti rabbiin naa agarsiisu hogguun agarsiise Abrahaam sanattu dawaa fedhee akka fedhallee jettuun maraataallee ta'u dawaa san hin jiiseetu maalisallee harka hudduu dubatti hidhee waraanni hojii jira fuudhee deemaanii rakkoon qabu isii ammoo asittiin gartee dhakaa kana irra kaaya malee duudarra dhakaa kaayitiin gararra gartee dhakaa kaaya malee abadan yaa rabbii xiyya nagarsiisi nama gartee daa'ima akkas godhatan yaa rabbii xiyya nagarsiisi gaara kana keessatti mee akka isin teessee gaara kana keessatti mee daawwattoota keenya gartanii mee gaara kana keessa gartanii laal as keessa teessee intaltutun jechuun
mee gataa baatu gaammeetuun mee haati isii dhaltee mee gataa baatu isii fi Abrahaamilleen gabbaanaan gaa akka ajaa'ibaatti hin qabee kaase dhukkii irraa kaasee asitti jechuun Abrahaamis gaggabsee harka hudduu duubatti hidhee jechuun eegaa dawaa sheekaa bira geessee sheekaa bira jechuun siiri sanaa irraa eegee if barsiisa malee yookaan mucaasaa kana ajjeessa yookaan immoo ajjeessa yookaan wardaas ni ajjeessa intalti jechuun itti jirtee wardaa akkana goosisuun kuni ilmoo jechuun akka ilmoo wardaa akkana goosisuun kuni bar mucaa akkuma waan du'eetti ilaalu jirraa mucaa akkasiin marratu intalti sun siirii hin qabdu siirii jechuun gurba goote osoo fayyaa qabdu akkas godhuun san hedduu takka na ajaa'ibsiisee mee daawwattoota keenya jechuun gaara kana waliin keessa deemnee halaallu mee waliin keessa deemnee halaallu wanni kun waan ajaa'ibaati beekadhu mee gaara kana keessa laal akkanuma keessa deemee ol isin garsiise bakkettoon jechuun isin fittee jechuun akkas gootu san bakkettootan jechuu daawwattoota keenya laal mee wanni kun hedduu takka naman dhibu mee hedduu takka gara nama nyaatu mee gaara kana keessa arraqa as keessa jirra kun as keessa bullee formaateetti jechuun jabaadhu formaateetti jabaadhu waraana keessatti wajjin jabaadhu bakka isaan galan jechuun jala qoradhu barbaadi abadan isaan kana baafnu malee abadan jawaatis baafnu malee waraanis hojiira jabaadhu waraanni keessatti mudhii jabeeffatee jechuun nyaata dhugaatis itti godhi maallaqa gartee bakkuma gartee seenjasanii fudhadhaadha maaliif namni nyaatee dhugu malee bobba'ee galuu fi waa barbaadu kan danda'u halkan gonkaa qabbanaa bakka hunda ni beetanii maallaqa gartee bakkaanan seenjasanii fudhatanii jechuun waa hunda'u godhachuu hin dagatinaan furmaateeti seenja intalatti jechamtuu taniin anummaanuu qabu isiidha maashaallah gootitti oromoo baga rabbiin si fayyisee baga fayyite alhamdulillah rabbil alamin anis abbaan kee mucaa kanaan baasaa jeetiin gaara keessa kuno taa'u jira gaara kuno kanama kana keessa waliin jirru kana egaa meegaa naaf waraanni kiyyalleen waliin jirra waraana jechuun wanniin hin garsiifneef wardaallee wanniin hin garsiifneef maaliif ni beeta akka jechuun gaa nama hojii jiran janii jechuun takka wardaan achi jirti janii kan dheessine isii waan alaala beektuuf suniifin akkanatti anilleen koofiyaa naqadhee akkanatti ilaal waan ni ta'u jira koofiyaa itti naqadheetti nanilleen qabbanaa miqaa lafti ni beeta lafti qabda daawwattoota keenya ilaala bal'oodha kun amma kuni bal'oodha akkanatti ilaal akkana koofiyaa naqanneetti ilaal akkana barbaadu jira laftinis qabbanaa amma gaa'atu jira malee halkan eda as bullee wanni as bulleef gaa mucaa daa'ima san dirqama jechuun as keessaa bakka isaan gabbaasanii qabuun keenya takkaawoo irraa fuunee galchuun keenya wartaadhaaf hin oolamuu inshaallah jechuun du'a teessaniin nu bira jiraadha formaatiin tiyya haa galatoomtu wanni isin garsiisu jirruuf bakka kanaa fi as keessa jirraan isiniin jee as keessa irra daawwattoota keenya as keessa irra mee gaara isaan keessa fitan qaalaa yaa jara keenya bar dubbii ajaa'ibaati bar akkanuma jechuun barboo intalti yoo ta'u barcimtu ajaa'ibaati bar maashaallah jechuun maaliif beekta ulee isin deemtuun ni garreessaati ulee nama gartee miila jajalate tooftaa akkasitti jijjiiratan malee hin taatu bakka jijjiirate tooftaa jijjiiratee akkasitti jawaatee baasuun dirqama bakka isaan jigartee galan bakka jawaatee jiraniin akkasitti nu qoradhu jala deemi magaalaa keessa anis mucaa kana baasuun kiyyeen oolamu jalaan jira halkanii guyyaa as buleetumaan as taa'ee mucaa kana gatti wangaan asii baasutti abadan numan deemu daawwattoota keenya jechuun nu faana tura daawwattoota keenya jechuun du'aa inni godha warri akkasi booccan mucaa wardaa hin baaftu bal'oo oromoof dhaabbatteemi mucaa daa'ima kana akkamitti hin baafne maaliif akka tiraa turta warri hattan jechuun asumaan jira gaara keessaan jira du'aa teessaniin na bira dhaabbadhaa jabaadhaa baasu malee nu mangaluu abadan edaas asin bulee ammaas asumaan buluu deema daawwattoota keenya jechuun gaa du'aa teessaniin na bira dhaabbaayitu akka waasaapii fi telefoona jechuun gaa dawwallee kanaan nadhootanii hedduu takka nabbochanii mucaasa jechuun akkas garaa dhaqaarra kaanii akkana godhanii jettanii hedduu takka nabbochanii anillee akkasumattiin ija bu'aatiin barbaadu jira rabbiin naa qunnamsiisu oguu rabbiin na qunnamsiise akkaan godhu anaatu beeka isinilleen du'aa teessaniin na bira dhaabbachuu keessan hin dagatinaa na bira dhaabbaa yaa daawwattoota keenya na bira dhaabbaa mee lafti isaan keessa jiranii kun lafatana na bira dhaabbaa isin hundinuu lafatana jechuun barbaadaa jira na bira dhaabbaa isin hundinuu yaa daawwattoota keenya jechuun hedduu takkaan boo'ee abadan hedduu takkaa wallaahi hin sinjee hedduu takka boo'eetiin akka ajaa'ibaatti ilaal mee itti madhiisee akkanatti gaa yaa'aa barbaadaa jirra gaa dirqama barbaannu malee agarru malee abadan hin galluu daawwattoota keenya jechuun gaa qaamota lafaa jala jechuun kan waafannee
asuma ciccisu jiraachuun asuma halkanii guyyaa asuma bulla malee warreen akkasii boochan nutis akkasuma akka keessanii san boojirra ilmoo daa'ima bireechuun dirqama biraan dhaabba malee daa'ima miti nama gurguddaa biraan dhaabba nama Oromoo hundaa'u biraan dhaabba eegaa jechuun daa'ima kana akkana godhuun waan biraati yaa daawwattoota keenya jechuun yaa daawwattoota keenya jechuun miccootan rabbiin dachiin galaanaa galtu yaaboo Abrahaam silattuu maraachitee jirti jechuun akkas gootee jirti Abrahaam osoo hin taa'in isii tana gartee abbaa ijoollee jaarsa wardaa akkana godhuun tuni namni jechuun yoo nama heerume akka nama godha aboo nama umriin gurguddaa tokkoon rakkoo qaba namni umriin gurguddaa tokkoon jechuun kun osii nama godhee akka nama godha yaaboo nama umriidhaan ture kana jechuun aboo fuudhuun bareedaa miti ittillee halaawuun bareedaa miti wanni kun hedduutu akka nama rakkate mee namni gaara kana fakkaatu keessa akkamiin namni fidee jechuun ilmoo namaa ilmoo jechuun silaa mee isii wanni heerumtuun maali ilmoo ta'uudhaan deemtu isin ilmoo kana sana kam gooti mee usoo hogguu ichuun ilmoo wardaa tana kana goote hogguu ichuun ilmoo wardaa tana kana goote mee akka maataa ture mee akka maataa tu gaafa dhaltee jechuun akka maataa tu simme daawwattoota kana laal miikkaallee asuma kaanee laal bakka tara jechuun bakka nuti gallu miikkaa achitti haa tolfanneeti sibiila jala kakkeenyeeti miikkaa tolfannee achi gallaa egaa asuma keessa ciifneeti gaa abatallaa kun olaa miikkaa odii sanii gartanii mila beekatiin gaara keessa deemee isin waraabu jira miikkaa san keessa bullee amma laala akkasitti laala jedha dhalaa achi keessa kaayatiin nama sadi moo afurii hojii deema waraana kiyyaa wajjin gaa kaamoota jala bullee kaabiin kun isin ni jirti ni beertala dhakaan kaa bakka hunda jiranii beektanii gaara kana fan garre malee haa isin jechuun gaarri kana fakkaataa miikkaa odii san keessa kun olaa bakka san keessa abbalama bakka ka afaata waa huccuu afaata garte achi keessa dhalaan afur mooshaniin hojjira achi keessa bulte nuti gaa naannoo tana jechuun gaara kanatti hirkanneetti machuun dhiiraami as bullee qabbanaaf jechuun gaa waan ajaa'ibaati huccuma faa uffannee gaa nuti jechuun qalawatuma faana kanneen keessirra daawwattoota keenya jechuun du'aa ta'e sanii nu bira dhaadhaa mucaa kana baafur malee hin gallu mee gaarri kana fakkaata mee laala gaara kana keessa fidanii ilmoo namaa akkamitti akkas gooti boo intalti jechuun intalti naman ta'in tun akkamitti akkas gooti boo intalti fokkottuun naman ta'in tun intalti kaslaanni tun intalti siiree nama dhamaafte tun intalti jechuun Abrahaam kana goota tun intalti jechuun mee akka aboo meetti maadhiisi ati furmaatati jechuun jabaadhu baabaan kee jechuun hanga gartee asirraa jechuun waan ni kana galchuu mucaa kana jechuun asitti harkee galchuu abadan asirraan deemu ati jabaadhuun sinjee hanga gartee jabaatee gartuu kaa manatti hin deebinii bakka sanillee nu qoradhu oguu gartuun mana garte booda nadhayi inshaallah jechuun oguu nadhoote jechuun waraanallee kaasitti ta'u jechuun waliin baafna gaarri kana fakkaata daawwattoota keenya jechuun du'aa ta'e nu bira dhaabbaa mee gaara mana daawwadhame mee gaara kana gartanii mee gaara kana keessa mucaa Abrahaam fidanii jechuun dhakaa qonyeerra kaanii takkaa jechuun gararra kaanii akkas godhan jechuun gaara kana fakkaatu la dhakaa ni garta gurguddaa kana keessa dirqama hanga gartee baafnutti abadan nu mangallo abadan nu mangallo laal abadan gaara kana keessa nu mangallo hanga gartee mucaa kana baafnu du'a teessanii nu bira dhaabbaa balloon gaa jechuun halkanis kaatira bulee haasa'uu hin dandeenye hangi isin haasa'u kana isin agarsiisuuf isin haasa'e hanga kana inshaallah jechuun du'a teessanii nu bira dhaabbaan afeerraa teenyaan isin jaa daawwattoota keenya jechuun nagatti.